Si taate bareera si yaade kottu walirraa ijoollee godhannaatti waamte mana arabaatti. Si yaade akka si jaaladhu hin beekta waan ta'e jennaan hin dhuftu bilaaminan jedheen. Gadillee hin dhaabbanne taaskii qabadee naa dhufe. Manuma arabaatti sii dhufe. Manuma arabaatti naa dhufte gadhee. Ayyaa dhokko. Azaan gaafa dhufu galgala sa'a aduu sanbataa galgala jechuudha. Taaskidhaan inni dhufee gaafa dhufu sa'aatii 7:30tti waan akkasii na bira ga'e. Azaan karri fuulduraa kaameeraa wayii jira gara naan kootti akkana zoorii gara naan koottu hin jedheen. Azaan achumaan naanna'ee gara sirraan gaafa naa dhufu taaskidhaan deemi deemi dheen achumaan madaamiin tiyya gadi baate rifatee dhaabbate madaamiin hoomtuu mana hin jiru jedheeni waan ta'e jennaan rifatee dhaabbate. Wayinee madaamiin dhufteerti hin jedhee sobee madaamiin dhufteerti akkana deemi kaameeraan nu qabaa hin jedheen. Azaan achumaan xiggii wayii qabee dhaabbatee bakka nan deema naan jedhe. Hin deemtaa jedhe lubbuu kootitti balleessitee deemta kotteen kee bakka kanaas deemuus hin dandeechuus hin deemtuus deemuuf seen hin jedheen. Mana arabaa seenaa naan jedhe mana arabaa seenuu dhufte miti hin jedheen. Hayyee. Achumaan hin seenu jedhe seen hin seentaan jedheen hin seenu jedhe. Yoo seenuu baatte asittan gittim godhee sitti iyyee poolisii sitti yaama deeme seentan jedheen. Achumaan madaamiin tiyya gadi baatee na yaamte deema madaamiin na yaamaa jirti waan ta'e jennaan deema achi teenyaa haasofnaan jedheen. Achumaan dhufe sharareetuma dhufee ol seenee barbaree fashaboo qopheeffadhee ija ishiitti bittinneeche isaas godhee jutaa qopheeffadheen jira waan ta'e jennaan waan barii wayiititti isa hidhadhe. Ishi. Waan barii wayiititti isa hidhadhe. Waan barii wayiititti isa hidhadhe. Jaartiin itti jira immoo madaamiin kiyya kazaan nan tuma naannoo seerri si gaafata yoo viidiyoo waraabde suura immoo kaafadheen jira suuricha. Ishi. Eegalee kazaan achumaan achi hidhaa sana achi bulchee galgala isa dhufe oolee kaleessa sa'aatii 7 sa'aatii 1:30tti bilbila koorraa fudhadhee ijoollee sadi moo ijoollee afurii warra dubartootaa kan ittiin haasa'u jira. Wanta akkas akkasii wanta akkana akkanaa jedhee na mudate jedhee itti haasa'e. Diraama 3000 irraa takaffale ijoollee irraa anumti. Si arguu. Rabbi Dhiifama naa godhaa ani danda'u kol qabachuu jechuudha dhiifama. Wuddi dhaggeeffadhu atama dhugaa akka hordoftoonni koo na jala ta'anii waan dhugaa qabu tokko baruu barbaadu waan olola sobaalii asirra haasa'uu hin barbaachisu ani immoo waan itti gaafachuu barbaadu suuraa yookiin viidiyoo wantoota ragaa ta'an sanaa amma naa ergi jechuudha. Garuu dhugaa taanaan ani waadaa sii seeneera. Badhaafamuu qabda. Gaafaa koottu duraan sin barbaadu naan taatuu siin jee si tuffate. Ati immoo sossobattee sossobattee koottuu jettee mana arabaatti waamtee hiitee barbarree itti naqxee dubartoonni tajanaajjan silkii isaarraa fuutee ilaaltee dubartootuma sanarraa immoo deebistee dirhaama 3000 akka isaan erganiifi gootee dirhaama 3000 keessa qacam gootee jechuudha. Okay, amma suuraa isaa naa Asirratti gaaffii wayiin ishee gaafadhaati. Okay. Ati maalumaa fi si fidee ka'ee na dhiistaadha moo kanatti yaalii kana irratti raawwattee mallaqa kan kee gaafatteetta erga nan barbaaddu taate mallaqa kiyya naan deebisi jettee wanta gaafattee jirtu qabda? Laalaa hin gaafanne. Wanta natti kennite hin qabdu jedhee dubbateera. Waa'ee maallaqaa illee hin gaafanne isin haasofne sana. Jireenyuma jiraachuu barbaada. Gaafa barri naa dabarte immoo ani natti kaffalte siin kaffala jedheera ishiidheen maniisee isa tasmaammaye. Okay, ati isuma wajjiniin jiraachuudha fedhi kee? Haaloo koo baachuufan malee wajjin jiraachuuf miti. Seenaa sanatti nu buusiisi kaa amma si dhaggeeffachaa jirran barbaree itti naqxee maal sana booda maaltu ta'e? Okay, amma madaam. Madaamiin hin rukutin jechaa turte minni akkamitti hanga galgalaatti hiitee oshitee akkamitti Itti meera ishiittilleen itti meera ishiittillee madaamii kootitti itti meera waan dhugaa jirtu tokko tokkoon itti meera ishiitti. Ayyee, amma mucaan eessa jira ree? Anuun beeku, dhugaa Waaqayyoo dubbachuuf taana silkiileen irraa fudhadheen jira. Hin deeme sa'a tokko wayitti, bakka jirullee wanta hin beeku tokko hin qabu ani. Malee hin ajjeefne ati. Yaara basmaa, maaliif koo kana lubbuu baadhee lubbuu namaa baasu? Masiin akka nutti himteetti seenaan kun fooqirraa gadi warawwartee intalli tokko jabduun tokko maamula tokko ajjeestee irraa murtee jedhamaa jira. Garuu kan balleessite wudde hin kolfiini, maarraa mur erga goote. Masiyee, bagarraa murini. No, Masi. Yookaan. Leef, no, ka deemaa jiru isaa miti. Ka deemaa jiru olii gadi Sirriidha isaa garuu. miti. Wal jala naasayinaa, amma gaaffii sirraa qabna. Dhugumaa akkas godhe taanaan suuraa fi yookiin viidiyoo La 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 la, habibti, la la la, kana biyyumatti wal fuudhanii samaanaa walirraa qaban ishee. Garuu immoo lubbu beektaa, biyyatti waan tokko ishii gochuu danda'a. Waaqayyo ishee haa eegu malee. Jabduun jabduu waan sodaata kanaaf booda. Muuzii binnee. Jabduun eessatti jabduudha waan sin dhibu keessa. Wanti nuuf taatee deemti garuu kan deebi haqidii qabdi. Muuzii binnee mana deemna kaashin limaataa muuzuma namichaa san irraa kuttu, beetii callisi. Wallaahi isuma irraa kuttu. Maal muuzii? Madeessuu fi qabdi turte garuu isheen xinnoo ishee. Qoosaa akkasiin qoosina. Callisi. Wallaahi. Wallaahi. Lakki, irraan. Qoosaa miti, dhugumaan dee. Maal abbaa isaanii gidduu inni dubartii sadi muluu gamaa gamana. Indee? Seerri seeratti dhowwa, seera waaqayyotti dhowwa waa'ee sammarraa. Sirriidha, garuu seera Waaqayyootiin na dhoowwa. Inni seerri Waaqayyoo hin ajaja sagaagali jedhaani. Kan hantaanii warqii maal qabdi boolli taanii? The same as. Kunoo qoricha qotteettiif kunnoo bakka hangaa. Hingaa wallahi. Isheen goota. malatte leenca. Isheen amma deeggaramuu qabdi. Mucaan itti balleesseera. Samana ishee gurguratte deebisuufii qaba. Ani gin garuu. Dubartootaan muramnaan biyyi nagaan ta'u soo dhuguma geette. Waan inni natti kennaa irra copy link godhan naan ta'e. Uummanni callisee maa oduu dhaggeeffata malee tafta birreen go. Rakkannee bar. Anuu dhufte asirraan ababaa kennee shan lamaaf ababaa shan lama. Ani birrii riyaa 100 kennaa fi kalli walli. Ani ababaa asitti giiftiin kennaaf. Giiftii laannaaf shillimaatan kennaa manitu isheen dhufti. Anoo waami mee hawwi. Waan ispoon leenca kennii fi maquma nutti bu'e biliis. Hunduma keenya irraa Leenca kan leenca Yihuudaan kennaaf. Kennii maquma nu toshi, maquma nu toshi. Leveliin kee maaf Bakka leveliin kee maaf gurraachaa, Spoon? Leenca Yihuudaan kennaaf, I don't know. Leenca Yihuudaan kennaaf dhuftu. Dhaabni leenca Yihudaa. Eh? Leenca Yihudaa qabdi Leenci jedhe. Yihudaa? Leenca Yihudaa qabdi? Qabdi ee, foon haadha koo. Wow, jegna seen kanumaaf jegna taate. Leenci Yihudaa? Ara, no. ምንድን ነው leenca? Waan akkasii. Hin ayyamu garuu. Hin ayyamu bayyeessus. Hin ayyamu garuu. Bu'uura. Kasin miidheef akka kadhannu malee akka isaan irratti miidhaa daballuufi miti ko. Leenci Yihudaa. Qallanyu. Eh? Maatti? Leenci Yihudaa warra nu miidheef akka kadhannu akka dhiisnuufi malee akka warra nu miidheessan immoo deebisnee akka isaan miinuufi miti. Jagna jagna. Ay, ishee ofii fakkaata beekame. Isheen qorsiima mala xuruu maltee fidhiisa. Yaawwi, oyaawwi. Hojii keenya dhowwi. Ajaa'iba. Intalattiin ajaa'iba. Barbaricha isatu. Barbaree jedhi, harkaan lafa qabadhu. Anaa maal ta'uu naa kennitanii jedhe ko. Qooda ittiin akkana gootan. Zayitiirraa gara Garuu barbareetti qayyamneerra. iskuun kan nagarrame atoo zayitiitti hin naqiin bas barbaree bichaatti naqxee. Wallaahi nana dannaqaaniyyuu hundee. Owwaala bichaa Lubbuun buusee nagaa ba'e. kun nama barumsa qabu bar. Wallaahi nama qilii qabu. Boriif isheerra yaadde, ilmoo isheerra yaaddetti. Mucittiin kun. Namni ishee fuudhu jira, garuu namni sodaata boo. Kana namni Zayitiin sodaata itti gara naquu namannaan nafsuma isaa balleessuu ishiidha wayya, dhugaa Waaqayyoo, raakamurra lama raakamurra. Dhala xuruu goote, baga dhiiste, baga miidhaarraan geessise. Profileii keessan jijjiirradhaa hundi keessan. Barbaree irra kaawwadhaa amma dafaati. Oota barbaree kan nu ergite godhannu. Wallaahi keessan isin erguu irra godhadhaa. Argisiisa gaama. Goota ta'uu argisiisa barbaree. Goota kun goota goota goota. Tokko zayitii Goota jettee. zayitii. Zayitiin sunillee namooma nama baasa dhugaa waaqaa micayyoon hin tolchite barbaree baga itti naqxe. Amma Fiigii odoo jedhu zayitiin bira ga'anii itti ga'isanii. naqxe qaama walitti affeelte naman ta'u inni goota. Wallaahi tuni goobasiidha. Indeen intala nana dannaqa rabbi naa nyaatu. Meenuu hidhatoo dhiisiiti. Wajjittiin hin rafti. Miidiyaan rafti. Seer itti godhe rafuun ooltu dhugaa rabbi. Duratti mana haadha siinqee waliin turre beektaa? Ni raftessa. Qoostiin assan. Daa'ima irraa qabdi lubbu. Hin qabdu Naa jedhu. hin qabdu habiibti hin qabdu. Maachaa maaf albaree daa'ima qabdi jeesii. Yaada maraata inni dhiisi bo'aati maccaa immoo haasaa maccaan beektu ati maal taate? Ani Gadi waan dabarfatee manaan. Maccaan ofii haasa'a. Hawwi ijattan sirii ga'us jedhi wallaahi ani ana nan beektu maali lubbu na beektami na beekta. Ani waan san irraa uu gorte waaqaa galatan jedha akka intalli Suudiitti goote san akka hin goone han hin godhin. Maa Kan tokkos Suudiitti biyyaa irraa kutte takka dhageechanii ijoollee. Kana booddee. Tokkos biyyaa fidde eenyuma kana ji'a tokko hin dabarreesi. Asiidiitti naqxe biyyaa fiddee oftee as gaheetti fokkattu jeeratti aan bira jana jala. Yaala asiidillee ni isa waa'ee asiidiin haasa'in aannaante. Asiidiitti naqxe kun mana yaalaa jira riyaadiin jira. Laa asiidii miti intala waan riyaadii waan meeshuma irraa kutte. Laa meeshaa miti asiidiitti naqxe tokko. La wallaahi abbaa barbaadden Asiiditti naqxee gaafadha. lubbuudhaan gadduma kana. Amma meeshaa Leesh beeti leesh deemta lafa nagaa bulaa kan jettu taa'e. Dayyuusitti taa'e. Dhuguma daame hawwi tokko asiiditti naqxee asiidii samee kirooniksii Asiidiitti naqxe tokko ijoolleen arargee wucaar argeetti arargee waan naqe. Wallaahi san nageenya kan irraa kutte jedhan an nagee malee ani. Riyaaditti naqxee mana riyaadii jira kun makiinaa bittee riyaadatti Laala digdamatti laala inni baastee. walirraa kutani sunoo ijoollee dhiiraa walirraa kuteen. Ijoollee dhiiraa walirraa kute. Isa Eeba Yesuus. inni giizaanii keessa. Jedhani boodiisa. Lakki giizaanii keessatti hawwii. Lakki lakki hawwii koo lakki lakki. Ijoollee dhiiraa walirraa kutee bar giizaanii keessatti. Ani badi. Dhugaa. Dhiisaa bakka ani dhiiraa dubbate. Ara jedhan kana keessa maarabbi. Harargee barargee walitti dhammanii gandumaan gandaan walirraa kutanii sii galee. Isheen kun kirooniksii mee isa kirooniksii mee isa mee hawwii isa mee yeroo boolli wanti naan cufatu itti naqan tokko hin jiru asiidicha isa bu'aa jedhu sana. Koo aannoodha kan inni filaashidha. Laa asiidii Isa filaashii malee. qirqibitti gote. Ee bade lafee nama Isa uraabee kirooniksii siinni fakkaatu sun. sanatti naqxee. Lafee nama uraabar. Baay'ee Inni kun quncaase. quncaase. Uy lakki akkas godhuu balleessite rabbi. Akkas godhuu balleessite maaloo bayyeesutti. Akkas hin Isheen immoo godhina. maal goote beektaa hawwishaa? Yaala akkas hin Riyaada godhina. Suudii. Akkas hin maan godhina. Kuma Ani isin 20 baastee makiinaatti fidde saggeeffoo biyya riyaala Suudii 2000 fidde. Si galee asii immoo riyaala 25,000 baastee makiinaatti bistee gaafa makiinaa shufeerin baru sawwaaqa goote sawwaaqa dubartoota fidanii gandarraa. Olii gadi jechuu jammare fakkaata. Yaa jedhu kan dee yaa jedhu maa inni Dhiisi jettee dha. Asiidilleen hin.